ministeri fayyaa Itiyoophiyaa ibsa miidiyaaf kenneen talaallii vaayirasii koronaa lammiilee hedduu bira dhaqqabsiisuuf talaallii marsaa lammaffaa adoolessa 7 irraa jalqabee dhaabbilee fayyaa keessatti akka kennamu beeksiseera. Talaallii marsaa 1ffaa fudhatanii namoonni ji'a 3 guutan talaallii fudhachuu ni danda'u kan jedhan ministeri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa talaallichi adoolessa 7 irraa jalqabee magaalaa Finfinneetti kennamas jedhaniiru. Dabalanis talaallichi guyyaa jimaataa adoolessa 9 irraa jalqabee naannolee biyyattii hundattuu kan kennamu ta'us ibsaniiru. Faayidaa fi tatamsa'ina hamma qorichaa jalqabaa yaada keessa galchuun naannolee biyyaa hundaafu tajaajila hamma qorichaa lammaffaa tamsaasuu fi qaqqabsiisuun hojjetamaa jira. Kanaafuu lammiileen kana hubachuun dhaabbata fayyaa talaalliin jalqabaa itti fudhate deemuudhaan fudhachuu danda'a. Finfinneetti borirraa jalqabee akkasumas naannoleetti jimaatarraa jalqabee erga fudhatanii ji'a 3 warri guutan talaallii marsaa lammaffaa fudhachuu danda'u jechuudha. Kutaa magaalaa Finfinnee hundattuu talaalliin saayin foorumii kan raabsame yoo ta'u dhaabbilee yeroo hojii vaayirasichaaf saaxilaman marsariitii ministeera fayyaa irratti addaan bahanii maqaan isaanii jiruuf erga waraqaa eenyummaan isaanii ilaallameen booda tajaajilicha kan argachuu danda'an ta'us ibsameera. Kanaan dura talaallii vaayirasii koronaa marsaa 1ffaa kutaa hawaasa dursa kennamuuf addaan baasuun naannolee fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Dirree Dawaatti lammiilee 2,000,000 oliif akka kennamu godhamu isaas Dr. Liyaan dubbataniiru. Laahuun በአዲስ አበባ በአቅራቢያቹ በሚገኙ መንግስት ጤና ጣቢያዎች አማፍ መጋላ ፍንፍኔቲ አብሌ ፈያሙቱማ ዲዮ ኬሰን ጅራንኬ ሰቲ ካንኬነሙ ተኡቤክተኒ ወረቃ የኙማ ኬሰን አገርሲሱን ተላሊ መርሳ ተኩፋ ለሚሌን ሂንፉዳቲን ፉዳቹ ካንደንዴሰን ተኡ ሲምቤክሲስና ካናንዱራ አከ ኢፕሰሚቲ ተላሊን ኩን ሐመቆርቻ ተላሊ ለማፋ የሮኢቲ ኬነሙ ጋራጋሩማ ዋንቀቡፍ ሐመቆርቻ ለማፋ ተላሊን ሳይኖፈሪ ኩኒስ ቶርባንሰዲ ሃንገ ቶርባን አፍሪቲ ከመርቴፈሙ ተኡ ኢሳቲን ተላሊ ለማፋ ኩኒስ ሃሉማ ኢሲኒቲ ሂማሜን አከፉደተን ኢሲምቤክሲሱን ፉልዱራቲስ ካሮራ ዳበኒ ኬኛባሴ ሆርዶፉን ኩታ ሐዋሰብሮፍ ናኑሌራቲ ሰደርካ ሰደርካዳን ተላልቺ አካርገተን ይሆጅን ተተምሳኢንሳ ቫይረስ ኢኮሮና የሙ ኢላለሙ ናኑሌ ኢትዮጵያ ጅራን ራ መጋላ ፍንፍኔቲ ጫላተ ኤ አርገሙ ሳይብሱን ቫይረስ ኢኮሮና ቢዮት አፍሪካ ረቲ መርሳ ሰደፋፍ ከኡመሜ ሙተኡ ኢትዮጵያቲ ተተምሳኢን ቫይረስ ኢኮሮና ሃራ አርገመን ረቲ ቆአኖፊ ቆረኖ ጎደሙ ጅራቹሳስ ይመኒሩ አዳዲስ የኮቪድ 19 ዝርያዎች ስርጭትን በተመለከተ ተተምሳኢን ቫይረስ ኢኮሮና ሃራ ኢላልቺሴ ካናንዱራ ቫይረስ ሃራ ኒጅራ እንጅሩስ ከንጀሩ አዳምባሱፍ ኦራኖ ጎቹን ኬኛ ኢብሰሜ ቱሪ ሐለከናም ቫይረስ ይሃራ አልፋፊ ቤታ ከንጀራ መንጅራቹ ኢሳ ቆረኑወን ካናንዱረ ጎደሚን ካነርገሚ ዮተኡ አማሞ ሻኪ ጉዳ ከንተይ ቫይረሲን ዴታ ጅራቹ ምርከኔሱፍ ቆረኑን ከንጀል ቀበዮ ተኡ ገሩ ጎስኒ ቫይረሲ ከና ቢዮ ተሄዱ ኬሰቲ ባይናን ተተምሰው ይረዋን ጅሮፍ ሐዋስኒ ከራ ኢትዘ ቫይረስቻ ሐላን ሆጂ ይረኦልቹ አከቀቡ ያደቺ ዙም በርባደ ፉልዱራቲስ ተላሊ ከነ ለሚሌ ሄዱ ቀቀብሲሱፍ ሞቱማን አብሌ ገርጋር ሰውሊን ሆጀቻ አከጅሩስ ኢፍሰኒሩ